akkam jirtu dawwattoota keenya kabajamoo qophii addaa isinii qabna har'a guyyaan har'aa akkuma beekamu guyyaa dubartoota idil addunyaa maarchi 8 yookaan bitootessa 8 sadarkaa idil addunyaatti biyya keenyattis kabajamudha kan ilaalchisee nutis egaa haala addaatiin qophii addaadhaan istuudiyoo keessatti argamnee jirra waa'ee guyyaa yaadannoo guyyaa dubartoota idil addunyaa maarchi 8 yookaan bitootessa 8 kana odeeffannoo garaagaraa wal jijjiiruudhaaf istuudiyoo keessatti argamneerra istuudiyoo keessatti immoo hiriyoota koo yookaan gaazexeessoota dubartoota kanneen biroo waliin argamnee jirra baga nagaadhaan dhuftanii jalqabarratti baga guyyaa keenya guyyaa dubartoota sadarkaa idil addunyaatti kabajameen nagaadhaan geessanii baga waliin geenye isiniin jechuun barbaada. Illee baga walumaan nu ga'ee janna. Baga wajjin nu ga'ee dubartoota addunyaa maraatiif immoo baga guyyaa dubartoota addunyaatiin isin ga'ee isiniin jechaa gaanii akkuma minaalan kaastee guyyaa dubartoota ilaalchisuudhaanii wantoota waliigalaa haala kamiin seenaan kun eegalee waan jedhu irratti kan daawwattoota keenya biraan geenyu ta'a gaanii. Kanaafuu daawwattoonni keenyas hanga xumuraatti akka nu waliin turan kabajaan isaan affeerra. Gaarii dhagaa seenaadhaan akkuma beekamutti guyyaan maarcheet guyyaan dubartoota idil addunyaa maarcheet yookaan immoo bitootessa 8 jedhamuudhaan beekamu akkaataan seenaa dhufaatii isaatii dubartootaa fi kafaltii madaalawaa ta'ee haa jiraatu dubartoonni filannoo keessatti haa hirmaatanii kan jedhuun dubartii seenaa qabsoo kana warraaqsa kana jalqabsiiste Kilaaraa Ziitkiin jedhamtuun yaadisaa maddii yaadisaati jalqaba ka'e sanaan booda waltajjiiwwan garaagaraa irratti yaa'iiwwan dubartootaa gaggeeffamu irrattii fi akkasumas waltajjiiwwan gaggeeffaman garaagaraa irratti yaadii kun ka'e dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiin fudhatama argate sanaan booda furmaata argachuu qaba deebii argachuu qaba kan jedhuun yaadi kun fudhatama kan argate egaa akkuma namma jedhe dubartii Kilaaraa Ziitkiin jedhamtudha kan yaada kana warraaqsaaf jalqabsiiste kaaste sanaan booda guyyaan kun dhaabbata mootummoota gamtoomanii akka yaadannootti guyyaan tokko maarchi 8 yookaan bitootessa 8 guyyaa dubartootaa ta'ee guutuu addunyaati irratti akka ayyaaneffamu haa yaadatamu jedhamee murtaa'ee jechuudha. Egaa kana dhagaa guyyaa har'aa nutis biyya keenya Itoophiyaa keessatti guyyaa har'aa Godambaa Adwaa keessatti bakka pirezidaantiin biyya keenyaa Aadde Saahilewarq Zawudee, kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee akkasumas immoo hooggantuun biiroo dhimma hojjetaa fi hawaasummaa Dr. Hergoogee argamanitti ayyaaneffamee oolee yaadatamee oolee kabajameera jechuudha guyyaan kun. Egaa guyyaan kun wayita waggaa waggaatti yaadatamuudhaaf qofatu hin taane hiikoo mataa isaatii qaba. Qabxilee tokko tokkoon kaasnee egaa irratti mari'achaa turra daawwattoota keenya isinillee nu faana ta'aatii nu dawwadhaa isiniin jenna egaa gara yaadawwan kaasnutti dabarra. Mee kanarratti jaallanneen waan dubartoonni addunyaati irratti beekamanii warraaqsa taasisuutiin yookaan immoo dhimma dubartootaa kanarratti akka mormiitti akka warraaqsaatti akka qabsootti dubartii sadarkaa idil addunyaatti maqaan isaanii ka'aa ture carraaqqii garaagaraa kaasan odeeffannoo isaa daawwattoota keenya biraan ga'e. Egaa guyyaan dubartoota idil addunyaatti kabajamuudhaaf egaa warraaqsi dubartoonni taasisan salphaan turre hedduun isaanii itti miidhamanii yookiin immoo aarsaallee itti kaffalaniiru. Malaalaa Yuusaafzaay dhalattuu biyya Paakistaan kan taate Paakistaan keessatti egaa durbii mirga barachuu hin qabdu isheen garuu durbii barachuu qabdi gaaffii jedhu sababa kaasteef hamma du'a geessutti yookiin immoo yaaliin ajjechaa garaagaraa irratti taasifamaa ture. Yeroo kana taasistu immoo umurii ishee illee waggaa 15 kan inni ture umurii ijoollummaanidha jechuudha kan isheen gaaffii mirga walqixxummaa koorniyaa kana kan isheen gaafatte gama biraatiin immoo egaa dubartoonni hedduudha addunyaa irratti warraaqsa kanaa fi sochii kan taasisaa turanii Naadiyaa Muraad kan jedhamtullee ni jirti Meelaalaa Yuusaafzaay kan jedhamtu immoo badhaasa Noobeelillee argatteetti jechuudha warraaqsa gama mirga dubartootaa kabachiisuutiin sochii taasisaa turteeni akka Afrikaatti ammoo
akafrikat lejechuda dubartoni nijiru dubarti gurachota kessa scientisti jalqabat un nasa kangalti akabiye kenyatti akubiye kenyatti okastelle dubartoni akafakenyatti kasnu wan irojete kanujetani agar sisan danu tujira ga injifannon kun yokinu mo adunya nakakanati amane fudate guya dubartota adunya jedami guyan kun kabajamu dafikange dubartoni heddun akuma dira hujjetani akuma dira baratani milkaina gudda argam sisani rujechuda eyeri ga guyan kuni guya sene qabesa we tejeramutti qabso yada qabso dubartota jiccimo addureta anin akasmas mo yada addate qabatanin guyan dubartota dubartoni hirmanna nisan misoma kesetti qabani hirmanna san hujje kesetti qabani yerosani itti hujjetani fi kafaltini sani fi kafalamu wal madalo atawu tirajrata dubartoni mo filinno kesetti rmachu qabu yaade jedu wagoti deera dan duraga fakasani dursani dubartota yaade maddisi su dandani fudata margate yaadi madde fudata masargate sanan boda guya qabso jijjira jiranye dubartota tiftera me akata dufati jalqabbi seena marchet yokan bitote sadeti kana watiko de fanno ega manala akumati kastigani seena ma adunya kisatti dubartoni akkatatti gadantumadan ilalaman turera amalle foyya hademu yomale amalle garu wanti hafu nijrata akka ira hindande sijedamte yadamun dubartota biratti amalle wanti hafu tujiragani jalqabbi guya dubartota kana gafa ilallu guya dubartota ga akka dunyatti kaninne gele bara kuda sagalle duwadwa kaninne yero jalqabati fi kabajamu egale kunis gani warraqsa hojjettota dubartota tine kan egale meda kunis mirgi dubartota sarbamu walqittuma bar bachu dubartota raka etigani guyan kuni kaninni kabajamu egalegani wantota kanafkani ka umsata animo yero hoji gababa dubartoni gan hoji alasin ojetu maneke saisin ojetu yero hoji gababa dubartota afkenno minda foyya akasumasimo mirga filachu gafachu dubartota raka udani gani guyan kuni akka kabajamu mirgisani mirgi dubartota kun akkanni akka dunyatti kabajamulle yaadamurra ka'e kani kabajamu egalechu dagani dubartini guya kanaga akkanni cime kabajamu sagale dagessisu dambe kamto akuma sinkastan klara azektin baye dubarti cimtuda sana boda gani wagga wagga dan kabajama guyan dubartota hardageti kani nijiru barakanasi wagga dibatu kofi sagla fada fi egan kabajama tikanjiru adanno dubartota haga omsinu misoma fi nagenyammo amerikani sinu jedoniga kabajati kanjirechura eye guyani yadenno kuni biye kenyetti akuma amati kese matadre kwa kajel famala kanan kabajame sarika dile dunyati nimmo inspire inclusion kanjedu hirmatumma haacimsinu ajejebesinu yada ijo jarun sarika dile dunyati kanenne ayani fama juru jechuda guyan kuni ega senani march 8 yokanimmo guya dubartota idile dunya weita kawti yorobaye walra kee qaba malife dubartoni rosanatti hoji saati era hojjetani kafaltini sani laatamu madalawa hin turre carra hin argatan turre calra balla hin argatan turre kanaaf xiyyeeffannaan dubartootaaf taasifamu turre jiraata yaada jedhurra dubartoota yaada warraaqsaa qabaatanirra dubartoota adde dura ta'ani deemu danda'anirra madduudhaan egaa dubartoonni xiyyeeffannaa argachuu qabuuni xiyyeeffannaa argate walgayiwwan garaagaraa silammate kaasuudhaaf yaaleen ture dhaabbata mootummoota gamtoo mana yaa'ii garaagaraa geggeessu keessatti yaadi kun olaantummaadhaan ka'a. Olaantummaadhaan ka'e dhimmi dubartoota dhimma xiyyeeffannaa argachuu qabudha. Walqixxummaan dubartoota mirkanaa'ota raraata. Carraa barumsa argachuu danda'uutti isaanirra jiraata. Dubartoonni carraa barumsa hin cimaa akkasumas immoo hirmaannaa dhimma hawaasummaa keessatti qaban hin cimaa kan jedhuun waltajjiiwwan garaagaraa yaa'iiwwan gurguddaa gaggeeffaman garaagaraa irratti akkasumas immoo waliigalteewwan sadarkaa idil addunyaatti jiran keessatti akka qabamuu danda'uuf taasifame egaa guyyaan kun haala kanaan fudhatama argate guyyaan addaallee taa'eefi jechuudha. Guyyaan addaallee taa'eefi March 8 jedhamee ayyaaneffamaa ture. Biyya keenya keessatti garuu mootota yeroo dheeraa turaniini
guyyaan kun hiikoo isaa sirriitti kan argateen fakkaatu ture. Guyyaa March 8 egaa ani umriidhaan sindura hin jira waan ta'eef waanan hubadhu hin jiraata bara ijoollummaa koo keessa. Guyyaan kun guyyaa mirgi dubartoota hiikoo isaa maali kan jedhurra moototiin bulchitoonni faayidaa siyaasaaf itti fayyadamaa turan. Faayidaa siyaasaa isaaniif guyyaa dubartii gaafeedhanii sirna sana umrii dheeressuudhaaf yookaan hirmaannaan dubartootaas keessa jira kan jedhu March 8 gaafa jedhamu hirmaannaan dubartootaa jira kan jechisiisu qofaadhaan haala sanaan yaadatamaati kan ture. Keessumaa keessatti bara sirna dargii keessa guyyaa March 8 dubartoonni wal ga'aniiti galaa warra waraana deemanii qopheessaa turan. Seenaan akkas akkasiifaa ture biyya keenya keessa. Sirni dargee waraana gaggeessu sana keessatti guyyaa duulaan dubartoonni ba'anii galaa qopheessan akka taasifamu guyyaama jedhamuudhaaf qofa malee maaliif guyyaan kun maaliif jalqabee biyyi keenya Itoophiyaan maaliif kana haala kamiin simattee maaliif hiikoo isaa akkamiin hojiirra oolchaa jirti kan jedhu beekamummaa gaariif kabajaa guddaa kan hin qabne ture. Kanaaf egaa haalli kun haala kanaan moototii darban keessatti fudhatamanne yookaan immoo beekamtiin argate yookaan xiyyeeffannaan argate baay'ee kan wal faallaa ture jennee kaasuu dandeenya. Guyyaan kun kabajamuu isaa qofallee tun taane dubartootaaf kan bu'aa guddaa qaba. Akkuma biyyaattillee biyyas yookiin immoo addunyaallee fayyaduu kan danda'u guyyaa kana qofa kabajuu tun taane hirmaannaa dubartootaa mana hojii kam keessattuu qaban hirmaannaa isaanii cimsuun barbaachisaadha. Ammallee yoo ilaalle akka biyya keenyaatti jechuudha hirmaannaan dubartootaa kan dhiiraatiin qixxeedha jechuu hin dandeenyu hojii guddaan akka hafu agarsiistuu gurguddaatu jira jechuudha. Kanaaf immoo dubartiin gara hooggansaatti akka dhuftu hojiiwwan tokko tokko illee dhiirri qofaan akka hojjetu dandeettii hojiin tokko tokko dandeettii dhiiraa qofaan kan bahanii mul'atan malee dubartiin irratti hirmaachuu dandeessi jedhee hawaasni keenya hojiin inni irratti hin amanne ni jira. Fakkeenyaaf gama balalli xiyyaaraatiin yoo ilaalle gama adda waraanaatti deemanii waraana hoogganuu lolanii lolchiisuun wal qabate dubartiin kanarratti hirmaachuu dandeessi jedhanii hin amananii garuu akka addunyaatti egaa dubartoonni hedduun waan dhiirri hojjetanii agarsiisanii waan falmaa turaniifis immoo itti milkaa'aniiru jechuullee dandeenya jechuudha. Akkuma sinuu kaastan egaani dubartiin yoo cimtee yoo jabeessanii yoo duubaan haamilee argatte kan dhiirri gochuu danda'u qofaayyuu tun taane raajii baay'ee hojjettee yeroo isheen agarsiistu argaati kan jirru. Garuummoo akka waliigalaatti gaafa ilaallu ammallee hin dandeessuun sun yaada sana keessaa hin baamne. Dubartiin adda waraanaa deemuu dandeessi. Fakkeenya akka fakkeenyaatti kan kaasnurre daandii xiyyaara biyya keenyaa keessatti guyyaa dubartootaa kanatti dubartoota qofaadhaan balalliin yeroo taasifamu hin argina. Amananii itti kennuudha kan barbaachisu dubartootatti. Amantee hin dandeessi yaada jedhu sanaan dubartiitti hojiin kennamnaan fiixaan ba'umsa isaa irratti akka dhiira kamiyyuu akka nama kamiyyuu yeroo isheen hojjettu argaati kan jirru. Garuummoo guyyaa dubartootaa kanatti qofa ta'uu hin qabu dubartoota jajjabeessuun keenya guyyaa hundumtuu guyyaa dubartootaati. Dubartiin bakka isheen hin jiru ishee malee guyyaan darbu hin jiru. Guyyootni isheen keessa hin jirre milkaa'inni isaanii iyyuu gaaffii keessa guyyaatti jirudha waan ta'eef. Kanaaf guyyaa dubartootaa kabajamu qofaatti otoo hin taane dubartoota guyyaa hundumaa akka isaan cimanii ba'anii ammallee barmaatileen duubatti hafuun dubartoota boodatti harkisan ni jiru. Qoodanii yeroo kennuufi hojii hin dandeessu jedhanii isa tokko dhiiraaf kennanii isa kaan immoo dubartootaaf kennuun kun hin jira. Darbees immoo bakka isheen jirtutti immoo itti amanuu dhabuun barmaatileen miidhaa geessisan jennus ammas darbee biyya keenya keessatti haalattiin dubartootni itti miidhamaa jiran waan jiruuf kun itti yaadamee ammallee dhimma dubartootaa kanarratti xiyyeeffannoodhaan wanta hojjetamuu qabudha. Amma waa'ee kanaa gaafa kaasnutti dhimmi xiyyeeffannaa barbaadu amman sila akkan jedhetti sirnoota darban keessa guyyicha maqaadhaaf itti fayyadamamaa ture malee hiikkooma isaa sirriitti hojiirra kan hin oolle ture. Egaa biyyi bulchiinsa gaariidha yoo jijjiiramu haalli bulchiinsa isaati haala dimokiraatawummaa qabu hirmaannaa waliigalaa kan dubartootaa xiyyeeffannaa keessa galchu
هرمان دبرتو تدغغوتا في كنيم برو هندت يفنا كي سغل تشغاف تاو غرو فويون سارغماديم بيكيني كي ستاما اكوما بلالين تيارات برتو قفا دانتايس فمانجر كون عدد رمادان وكفا كينيا تدمكو دندود اكوسما سمو جاسا موتما كيسا برتوني تاني وغنسا سيكتارا تو كوكي ساتي دبرتو قفا ساني تغافتم تو تو جي دمي هندا تاني حال ساني تينو جي تشودا رومان نيجرا اكوسما سمو كيسما كيس di akasi ke setti kan enun hubannu biye kenye ke setti minister mo micchado Nabiy Ahmed kabine sani walakka dubarto ta ta sani rulam hirmanna sani kon biye kenye ke setti kan andromal to ka ture dubarto ni percenti soddo hirmanna qabatani kan jod yadi wogota sana harka soddo ta finnu kanjeru ala imam matafakkatun ala tarsimo fakkatun hin garoga dalallu kana kan foyese bultinsi barajjira ma biye kenya ke sette dubartoni ministroni raka ministrati dubartoni katan taajfa munsa sadaka dile dunyatti imma jajame biye brale fakkenya rafrachu dandote ke rejachu kana ko famiti yerojal qabaditi presidentin biya dubarti taani ade sahla urq zawde dubarti presidenti taani fila taman akasuma simmo mana murti olana imiseraega imma gudda yefandafi bishina ciba barbadu sanaratile presidentin mana murti legala dubarti akatan taame ade maza shannafi ala saliti fila taman tujira akasuma ministeroni de rewon gur gudda gara gara dubartota akatan gafatas famu dubartonni sadarka sanan ittamaname idoni sani kennemet gaftami sani kennememmo gaum sambaan agar sisan akofa kenya ti caase fama kabine sana kesetti tokko kantiba magala dubartita ten betu biye kenya kesetti senadan adde adane chabebe kantiba magala finfinne sano magala finfinne bellina kasifi biye sabab sabu lemote hedduta te kana kesetti taun sani jijjirama qabatama hirmanna fi fayedemu mandu bartota qabatama dallafa boye kargamu kan taasise keessa biye kenya keessatti kanneen kaasu dandeenya jechuun akkasumas immoo egaa sektorota garaagaraatiin dubartoonni dinagdeedhaan akka ciman imma wasummaa keessatti qoodisaan qaban akka guddatu hirmaannaan isaanii fayyadamummaan isaanii walqixa akka ta'uu fi hojiiwwan hojjetaman baay'ee hedduudha mee gara keenyatti gaafachi as deebinu mee sirna gadaa keenya keessatti iddoon dubartoonni qaban guddaadha sanarratti waa odeeffatu. eka akka biye kenyatti ofudanne keessuma akka aadaa kenyatti sirna gadaa keessatti dubartootaa fi kabaji guddaan ni kennama sirna gadaa keessatti yaa'iyyoo qabaatan yaa'ii marii jechuudha dubartiin tokko rakkoon ishee mudate gara yaa'ii sanaa dhaqxee dhimma ishee yoo himachuu deemte dubbii afaanii qaban illee dhiisanii yeroo itti ishee dhaggeeffatanii furmaata laataniiftu jira jechuudha gama biraatiin immoo siinqee yoo laallee haadhi siinqee yeroo adda waraanaatti waraanni taasifamu yoo waraanni sun hammaate namni miidhamaa jiru yookiin immoo lubbuun darbaa jiru hedduudha yoo ta'e araara buusuudhaaf yoo isheen baatee dhaabbattu kabaja haadha siinqeetiif jecha dhiirri lolatti ba'ee jiru lola hamaa sana dhiisee ni dhaggeeffata yookiin immoo kabaja isheef jecha lolli sun ni dhaabbata gara araaraatti gara tasgabbiitti gara waliin mari'achuuttidha kan inni dhufu egaa waa baay'ee jechuu dandeenya aadaa oromoo keessatti kabaji dubartiif jiru dubartii dhaanuun illee akka gaarii hin taane yookiin immoo dhiirri dubartii yeroodhaanu olaantummaa utuu hin taane kabaja dubartii xiqqeessuudha dubartiin immoo aadaa oromoo keessatti bakka guddaa qabdi gama biraatiin immoo dubartiin akka waan isheen uumamaan kennaan isheef kenname daa'ima godhattee mana keessa hojii hojjechuu qofa malee baatee jiruu addunyaa kanatti hirmaattee bu'aa buusuu akka isheen hin dandeenyettidha kan inni amanamaa ture yeroo ammaa kanatti immoo dubartoonni da'anii daa'ima godhachuun akkuma jirutu ta'ee hojiin mana keessaa dabalataanutu jiru cimina isaanii sana dabalatayyuu baatanii jechuudha akkuma dhiiraa hirmaatanii gahumsa guddaadha kan isaan argamsiisaa jiranii gama bulchiin isaanii yoo ilaallee gama ijaarsaatiin gama konistiraakshiniitiin yoo ilaalle dubartoota hedduutu jira akka addunyaatti akkuma dhiiraa gamoowwan babbareedoo arkiteekcharii jajjaboo ta'anii kan isaanii beekamanii kanaaf egaa kunimmoo akka salphaatti kan dhufe miti.
warraaqsa dubartoota falmii yeroo hedduu taasisaniini. Jijjiiramni kun immoo salphaatti hin dhufne guutummaa guutuutti immoo mirkanaa'eera jechuullee hin dandeenyu. Ilaalchi duraan ture guutummaatti balleessuun hin danda'amu. Ilaalchi badaan duraan ture dubartoota irratti yeroo dheeraadhaaf waan tureef ammas immoo jijjiiramni sun guutummaatti haqamee walqixxummaa dhiiraaf durbaa kan koordinaa kan jennu sana jechuudha. Akka mirkanaa'uuf yeroo itti ni fudhata. Garuu hojii cimaan kan eegamu dubartoota irraati jechuudha. Hojjennee agarsiisuu hojii nutti kenname irratti ga'umsa guddaadhaan gaafa baanu caalmaatti dubartiitti amanuun dabalaa dhufa jechuudha. Hawaasni keenyas qabatamaatti dubartiin hojjettee gaafa agarsiistu ilaalcha duraan ture soba ta'uusaallee ni mirkaneeffata jechuudha. Egaa dubartiin kan kaleessaarraa kan har'aa hirmaannaan ishee gaarii ta'aa dhufeera. Har'arra immoo inni kan borii caalaa akka ta'uu fi kan mootummaadhaan deeggarsi taasifamuuf cinaatti hawaasni deeggaruu ni qaba. Manaa jalqaba abbaa manaarraa eegalaa deeggarsi kun immoo jechuudha. Fakkeenyaaf akka mootummaatti yoo fudhanne dubartiin egaa mana keessaa siin hojjetti, alaa siin hojjetti, ijoollee itti gaafatamummaan baay'een kan irra jiru dubartiidha. Dhiibbaa kana isheerraa salphisuudhaaf illee akka biyya keenyaatti yeroo ammaa kana manneen mootummaa garaagaraa keessatti bakka tursiisa ijoollee, bakka tursiisa daa'immanii fa'aa qopheessuudhaani. Yaaddoon isheen ijoollee isheetiif qabdu sun akka irraa hir'atee yoo xinnaate itti gaafatamummaa isheerra kaa'ame sana guutummaadhaan akka isheen baattu, qalbiin ishee akka hojii ishee irratti sassaabamu gochuudhaan illee hojii gaariitu hojjetamaa jira. Baay'eedhaan gara naannoo Oromiyaatti gidduu kana kan jalqabame illee jira. Waajjira Caffee Oromiyaatti gidduu kana eebbifamee hojii eegaleeti kan inni jiru tursiisne daa'immanii sun egaani. Wanti kun immoo babal'achuu qaba karaa sadarkaa gadiitti. Baay'ee sammuu ishee wanti qabu jiraannaan dubartiin akkaataa barbaadamu sanaan raawwachuu irratti gaane hanqinni uumamuu danda'a waan ta'eef dhiibbaa ishee irra jiru, itti gaafatamummaa ishee irra jiru sana salphisaafi deemuudhaan akka isheen hirmaannaa ishee siyaasa biyyaa keessatti, ijaarsa biyyaa keessatti, dinagdee, hawaas dinagdee hundumaa keessatti akka isheen hirmaatu taasisuudhaaf gaane ammas hojii bal'aan akka hojjetamuu qabudha kan ilaallu. Egaa waa'een dubartoota dandeettii addaa qabu dubartoonni carraa isaan argatiin malee carraa isaa too argatanii dandeettii qaban sana qabatamaadhaan mul'isuu akka danda'an wantooti garaagaraatiin kan argamaa jiru jechaadha. Jireenya gamtaa guyyaa guyyaa keessatti akkasumas immoo itti gaafatama hojii mootummaa keessatti shaakalamee ilaalame yeroo biyya keenya keessa keessuma biyyaaleen Afrikaa illee biyya keenya akka fakkeenyummaatti fudhatanii yeroo ammaa kaabinee jiru keessa harka 50 dubartoota walakkaadhaan dubartoota walakkaadhaan dhiira 30 yaadamaa ture sana gara 50 takkaadhaan fidanii hojii qabatamaadhaan immoo gaafa ilaalamanii dubartoonni amanamoodha. Dubartoonni yeroo qabanii waan itti gaafatama itti kenneef ba'achuut irratti warreen dhiiraarraa adda akka ta'an qabatamaadhaan kan mul'atedha kan mul'isanisidha jechuudha. Kanarraa ka'e amma maaltu ta'uu qaba dubartootaa fi maaltu yoo ta'e kan caalu ta'uu qaba yaada ijoo jedhu yoo asirratti asumaan kaasne nuti illee akka yaadatti jechuudha. Jalqabarratti carraa haala mijaa uumuudha. Amma bakka guddaa tokko ga'uudhaaf bakka hirmaannaa waliigalaa akka qabaatan gochuu jalqabarratti barumsa irratti carraa argachuu danda'u qabu. Ijoolleen dubartoon shamarran namni kamuu barachuu qaba. Dhalli namaa barumsa argachuu qabaan kun egaa biyya keenya keessattis xiyyeeffannaa argatee barumsa abdii booruu irraa kaasee amma sadarkaa isaatti xiyyeeffannaa barumsaaf kenname guddaadha. Hirmaattummaan hirmaannaan shamarranii ijoollee dubaraa daa'immanis kana keessatti shoora guddaa qabaata. Hin mul'ata qabatamaadhaan jechaadha. Kanaaf kun cimee fufuutu irra raata. Namni baratee beekumsaan qaroomee carraa argatee hin dandeessa jedhamee innan garuu iddoo inni hin geenye hin jiru. Kanaaf amma haalli qabatamaa biyya keenya keessatti jiru agarsiiftuu gaarii jedhannee kaasuu dandeenya. Kanumaan qabee immoo ilaalcha hawaasa keessa jiru dubartoonni barachuu qabu, hirmaachuu danda'uu qabu. Hirmaachuu qabu kan jedhu kaasuu irratti akkasumas immoo barmaatilee miidhaa qaqqabsiisan dubartoota irratti dhiibbaa qabaachuu danda'an hambisuu keessatti. Amma habaan habaratanii haqaqqaban gaafa jedhamutti wanti dubatti isaan qabu jiraannaan sun hin milkaa'u. Kana keessaa tokko barmaatilee miidhaa qaqqabsiisanidha. Sunis egaa biyya keenya keessatti yeroo ammaa kana akka hafuu danda'u barmaatilee miidhaa qaqqabsiisan dubartoota irratti akka hin raawwatamne gochaalee miidhaa qaqqabsiisan akka hafanii fi
hojii hojjetamaa jiru damee damee isaadhaan damee dhimma dubartootaa damee dhimma hawaasummaa damee dhimma daa'immanii dargaggootaatiin akkas akkasiin kan hojjetamaa jiru milkaa'ina kanaatiif shoora guddaa gumaacha guddaa qaba waan ta'eef egaa dinagdee keessatti shoora ilaalle bara kana keessa hirmaannaan dinagdee dubartootaa dhugaa dubbachuu biyya keenya keessatti haala gahaatiin mul'achaa jira hin mul'atu dubartoonni carraa fudhatanii carraa argatanii haala mijataa isaanii uumameen cimanii hojjetanii adda duraa ta'anii. Baani mul'achaa jiran jiru waan ta'eef waan guddaan immoo jireenya keessatti egaa dubartiin mataashee ol qabattee ka'uudhaaf wanti utubaa isheedhaa ta'u tokko beekumsa beekumsa taane dinagdeedhaan of danda'udha. Kanaaf dhimmi kun dhimma xiyyeeffannaa barbaadu gara fuulduraattis amma ilaalcha irratti carraa kennuu irratti angoomsuu irratti gahumsuu irratti ciminni ammallee hin barbaachisaa. Geenyarra gaafa jennu geenyarra isa xumurarra hin geenyanuun kanaaf biyyi keenya kanaaf xiyyeeffannaa akka kennitu yaada kaasnaa asumaan kan jedhu. Sirriidha. Egaa dubartoonni hin danda'u akka danda'anis agarsiisaati kan isaan jiranii hin danda'u gaafa jennummoo qophaa isaanii fiiganii hin ta'u hojiin dhimma dubartootaa kan dubartootaa fi kan dhimma dubartootaa qofa miti kan hawaasa hundaati. Hawaasni hundumtuu xiyyeeffannoo itti kennuudhaan dhimma dubartootaa dhimma isaa godhatee miidhaa isaan irratti qaqqaban irratti qabsaa'uudhaan yeroo isaanii mirgi isaanii ammallee darbee darbee bakka itti sarbamutti bakka mirgi dubartootaa tuqamutti isaaniif dhaabbachuudhaan mirga isaanii sana kabachiisuudhaan akka isaan immoo akkuma tikaastee dinagdeedhaan of danda'anii fi baasuudha. Amma dubartiin manatti qabamteeti kan isheen jirtu malee utuu baatee hojjettee. Akka isheen hojjechuu dandeessu akka isheen dhiiraa qixxeedhaan hojjechuu dandeessu itti gaafatamummaa guddaa fudhattee dubartiin qophaa ishee hojii akka isheen hojjechuu dandeessu akkaataa isheen itti agarsiistee jirti. Egaa biyya keenyattis argaa jirra. Kun immoo cimeetti fufuudhaa fi hundumtuu ga'eessaa fudhachuu qaba. Akkumaan sila kaase kan dhimma dubartootaaf kan dubartootaa qofa ta'uu qabu dhimmi dubartootaa qaamni hundumtuu kan kooti jedhee irratti hojjechuun barbaachisaadha. Waan xiqqoo kaasee kanarratti gara goola baagee gahaa jirra sa'aatiin qabnu deemaa jira. Egaa gahumsi dubartootaa carraa argatan itti fayyadamanii akka biyya keenyaas ta'u akka addunyaatti agarsiisaa jiran dubartoonni kanaan dura miidhamanii akka ta'e kan isaan dudduubatti harkifatan yookiin immoo gahumsa ofii qaban mul'isuudhaaf carraa dhabuun isaanii kan mul'isedha. Egaa akka biyya keenyaattis carraa erga kennameeti yookiin immoo dubartiin akka barattuuf carraan erga kenname baanii milkaa'ina guddaadha kan isaan argamsiisaa jiranii gahumsa gurguddaadha kan isaan argamsiisaa. Seektara hundumaa keessatti yoo ilaalle dubartiin gorsuu ni dandeessi keessumaa immoo dubartii yoo ga'umsan maatii ga'umsuudha. Maatii ga'umsuun immoo biyya keessatti shoora guddaadha kan inni qabu maatii hedduutu biyya ta'a waan ta'eef jechuudha. Kanaaf dubartiin yoo ga'umte daa'imman ishee ga'umsuu dandeessi daa'imman sun immoo warri biyyi itti kennamudha jechuudha. Kanaaf qoodi dubartootaa biyya keessatti qaban olaanaadha. Carraa kanatti egaa hundumti keenya yoo fayyadamne kaleessa wanta ture seenaa goone har'a immoo carraa nuuf kennametti fayyadamuudhaan walqixxummaa koorniyaan jiru sanallee mirkaneessuun akka danda'amudha. Egaa qaami kanneen biraa cimina irratti xiyyeeffatee hojjechuu qaba gaafa jennu gama keenyaanis waan kaa'achuu qabnu kaanee darbu nurra irraa ta'ee yaada. Nuufinnee akka miidiyaatti dubartoonnis ta'ee warreen dhiiraa kutaaleen hawaasaa kanneen biroo miidiyaa irratti argamnu ga'een irraa eegamu yoo ba'anne keessumaa miidiyaa jechuun hawaasa barsiisuu keessatti dadammaqsuu keessatti hubannaa kennuu keessatti miidiyaan dubbii keenya irratti bifa lamaan kan tajaajiludha. Waan gaariifis waan yaraafis kan tajaajilu hawaasi dur reediyoon maal jedheedha hawaasi keenya amma gara televizyiinii gara miidiyaalee hawaasummaattis dabalataan dhufamu malee nus gama keenyaan akka qaamolee miidiyaatti kan nurraa eegamu ba'annee hirmaannaa fi fayyadamtummaan dubartootaa kan qabsoo Kilaaraa Kidziin kaastee Finiinee asiin ga'e boor dhaloota ittaanutti darbe. Dubartoonni hirmaannaa isaanii waliigalaa akka jiraatu biyya keessatti biyya bulchuu keessatti dinagdee keessatti hirmaannaa guddaa qabaatanii akkasumas dhimma dinagdee siyaasaa fi hawaasummaa keessatti gumaachi isaan qabaachuu danda'an gumaachi cimaa isaan qaban ukkaamamee okaa lafatti qabamee jiru ba'ee biyyaafis uummataafis lafa kana jireenya lafa kana gubbaaf akka tajaajilutti gochuutiin nuti illee warri miidiyaa gumaacha gama keenyaa baachuu qabnaa yaada ijoo jedhu kaasaa egaa. Qaban biraa qofaa irratti quba qabu otoo hin taane mootummaa jechuun illee kan gama keenyaa baachuu qaba yaada ijoo jedhuun egaa guyyaa dubartoota idil-addunyaa
مارش 8 يوكان بتوتسا سديتي سبب فچوداني كوبين ادا كوبين ادا حرافي كبني سيني داني مارش 8 يوكان مغويا دبرتو تدل الدنيا الى التشني قران الا سديتي الى السودان تاني استوديو ترجمني كاني نوني سيني دي سيني كان ماما تدوتني دا دوتو تكيني كبجمو سيني سيغا دبرتو تي دوندوما جرو دبرتو ني منا كيس جرو حواسا كيس جرو بي كيس جرو دوندوما جرو تي يفنا دا كنا في دام سجرو سيني دبرسا دبرتو ني ايتوبيا بي كيس جرتن دبرتو ني اوروميا اورومو بي كيس جرتن دبرتو ني بياله بيا همبا غرا غرا كيس جرتن بغغويا دبرتو تا هدل الدنيا مارشي 18 نغادان سينغي جنة ديبي رديبي نجنة كوبيا دارف كندي فني كبني سنيدي أني مريكينيا كنوانغو لمنا إيجا نغادان نتورا نغادان